biyya illee bahanii jechuun. Isinii eegi biyya baatan hin dubatti bar 1990 biyya deebitanii waan jedhu ture. Maaliif biyya deebitanii? 90 biyya deebitanii eegi biyya baataniin boodatti. Deebi'ee. Maaliif deebitan? Sana anatu barbaade deebi'e. Hayyama dhaabaa maleedha sun. Hayyama dhaabaa malee. Yeroo sanitti jechuun maqaa baa'uutiin socho'u kaadireellee gandi keessa nam ture dabballeen tokko nafne mootummaan miidhaa ture. Isin yeroo sanitti akkamiin nagayaan seentanii nagayaan bahuu dandeettan biyyi sana? Sana Mallas Zeenaawii gaafadhu barbaadiiti. Isinii Mallasa wajjin hariiroo akkamii? Iyyaafachuu seenne qawwee kate qawwee lama sabootii argan lama wanni argan raaj bira argan kun wanni jareessa qawwee filaash afran tana arganne amallee qawwee bira hedduu kan jechuudha qawwee gurraatiin biyya ijaaban qabdu akkasitti qaabsoo jalqabe hoggaa xiqqoo teenyee nu baddannoo dhooynee gaata kaanfii gurguddoo fudhannee wanni dammaisaan katabutun yoo harkaan tuucasi gubbi jechuun inni amaararraa dubbatu. Chansuni kore siyaasaa goone akkasii facaafne hanga wallaggaatti waraqaan deemtee horii tana fuunee waraanne jaamiyaa keessa namni irra kaayee caqasee waan ajaa'iba horiin tunnaan toraa nama sossooftii akkasitti gaa haala kanaan nuu jiru dhufan jechuudha. Isaanii jaarmaya qabnan jennu isaanii ala yaanadu kan ammallee qees guddinaanis jara kana. Nukuba kabaatu sibira na jiraatani isaan ammoo kotta seenaa gamsis oo leffe eege singola taata wali dannan jeen baarufa ninjeen chan ninjeen sisen jeen isin ala baarufen haya ala baatan Sumaalee karaa danqattee jirti karaan dabranii hin jiru afadha hanga gaa Sumaaleen sun takkaa cabtee takkaa yoo duuba deebitu jabuutii dhaquun hin dandeessanii asumatti gaa waliin jiraanneetti isin geggeessina jechaadhaan osoo jirru. Nukeessa nama horuu jalqabanii dura dursoo bobbaasaa nama janooranii bobbaasan kun akkaadaamii irraa beeka dura nutti dhufee jechuudha ammayyaa guddoon nutti dhufee booda kophaa keetiin fi Oromoo biraattis laalee walitti daadhaa hottaa jennee isa kana duba deebisnee maqaletti isa kana Tigree keessatti ramadanii achi jalaa baafatee karaa galamsoo kanaan dhufe isa kana gaammaas ajajaa waraanaa goone gaafa san miti waan Oromoo malee rabshaa dabaa fi shira kana mataa keessa hin qabnu dammaisaan horee siyaasaa inni horee waraanaati. Akkanatti gaa haala kanaan osoo jirru jajjabii qabatan. Jajjabii kana eenyu itti mata namicha kana gurbaa bobbaataa jedhu kana bira jira. Jablatiin tun gaara waan ijjetti gamas garaa raammetiin achi jirti isii sana qabatan. Isii ijoolleen baafatte lamaan na dhufe amma tokkolleen Ameerikaa jiran jedhanii namee dubbiin wayii manjiru waan isaan haasa'e jaaketa wanni kanallee mifinnaa kan rasaasni seennee fi qawweellee Almaaniyaa irraa hin dubbiin teessanii yeroo kana isin jaarma tokko hin turre jechuudha. Nuti jaarma ifdente guutuu ture jechuudha namuu beeku namni arra namni waan san hin beekne manjiru namni Oromoo oka gaafa san nu wajjin ture hundi ala kana ciisa. Kunin shahide amma bobbaasan kunne kun Uganda jira jaarmuma irruun qabne bar mataa miilatti jaarme isaan miseensa jaarma keessan kanaan ture akka jaarma kophaa sosoomuu akkami isaan duraan akka galaasaa kan tiiman gola qabna jedhan sababa keessa finfinnee keessa gola qabna jedhan takke mooda sandaineeti agarre akka maan jira akka caaf malee maan jira garee lamata dhufanii dhufnaan nuti damaa jenneen inni damnu jennti ala deemuu feena kan dambayinsa jennee waan tokko yaadanna bara 1978 keessa du'iinsa obbo Baaroo Tumsaatu dirree qabsoosan keessatti argame wanni kun ammoo boodarratti diigaa guddaa akka fidee fi rakkina guddaa akka fidee beeytanii isinis ammoo nama yeroo san achi ture wanni kun deddeebi'amee haga dhaatti himamaa jiranii beeytanii ammas namni nu dhageeffatu kun yookaan namni sagantaa kana daawwatu maal haaraa ta'ee fiddan jechuun hin mala garuu ammoo seenarraa waan dubbannuuf kanas bira taruu hin danda'amu beeyte kanaaf gaafachuun narra jira mee waan kanarraa isin gabaabdu'iinsa isaa kanarraa wanni beeytan isin nama achi ture wanni quba qabdan wanni Oromoof seenaaf akka ta'uuf himtan وجراته جليل سداي قالوا تولي بليدا كباب سيتي مال
duutii isaa tuni guyyaa April 29 bara 1978tti taate. Guyyaan itti aanu akka biyya saniitti meedee jedhanii guyyaa tokkoo fi lama booda meedee jedhanii baatii mee jalqaba siidhaa ayyaana hojjettuudhaati jechuudhaan mootummaan gaafa sanii kabajji bal'inaan. Amma guyyaa san maaltu ta'e yookiin immoo guyyaa achiin dura maaltu ta'e taniin ifitiyyaan beeku. Guyyaa achiin dura dammeessaan dammeessaan badoo dechaasaa jechuudha. Badoo dechaasaadha. Waan tokko ta'e je'eeti xiqqoo na dhibdee je'eeti dubbiin badoo dechaasaa xiqqoo na dhibdee jechuudhaani baaroon na dubbate. Nama biraatti illee dubbate jaarratti illee dubbate possibly. Maali gurbaan kuni akka waan gartee mataan dhukkubuuti na fakkaataa jee. Kanaafuu nutritionaa yookiin immoo waa'ee nyaataa fadhaa rakkoo qabaachuun dhabu mee mala dhawaa tole. Booda goleen faan ajaja bakka saniiti. Maa qalloo jirra jechuudha harroodha jaanii bakka san. Achitti hoolaa ta'uu re'ee ta'uu bitanii guyyaatti aanummaan tana sanis qalamee affeelamee isuma affeelli sanirra jirru ammaan tana magaalaarraa dhufan wanni hin faal leenco faal. Guyyaan dhufan kana jechuun dabalamu kana. Guyyuma san magaalaarraa dhufan. Leencoo obboleessisaa Abrahaam gurbaa tokko kan maqaansaa Tashooma jedhamu karaa Kanadaa kana jiranatti fakkaata. Jarri kun sadeen dhufan namni isaan fide har'aan tana lafa tanarra jira obbo Damshoo Aliifaadha. Isaatu karaa san qaxxaamursisee jechuun karaa haramayaa kanaan fidan bakka mataarratti bakka dhufanii hin gaafanne nuti immoo achi jirra. Ammaan tana waan affeelame san inuma wajjin nyaachuun taate walumaanuun. Keessummoota kanaa wajjinis jechuudha. Akkasitti eeguu keessummaan tun waan kana nyaatteen booda informationaaf akka biraa dharra jirra odeeffannoodhaaf magaalaa keessatti akkami jiran. Dargiinii fi warri isaan gargaaru kan Me'isoon faan akkami jiran. Guruuppiileen garaagaraa warri Imaaladii jechuudhaan beekaman Itoophiyaa Maarkisaabii Leenaawi Dirjit jaaniinsan Dirjit Tooch Hebrat jaaniinsan akkami jiran. Warri yaabaa akkami jiran. Warri biraa osoo isaa akkamitti jiru information barbaannaa akka danda'amutti garma waraanaatiin maaltu dhaga'ama magaalaa keessatti. Sossoo'insa keenya kunoo isin biratti dhaga'ama. Waan adda addaa tana gaggaafannaa jechuudha. Akka biraatti hangirii informationaaf akka gaafa kanaatitti gartee feesbuukiidhaan namni tanaa jira jedhee tekstiidhaan waliif hin ergu yoo informationaaf odeeffannoodhaaf waa ergachuu barbaadde masmara tolfannee jira ganda tokkorraa ganda kaanitti akkasitti namni kuniinuu fida. Kanaaf odeeffannoo saniif jecha sa'a dheeraa hojjeteenye amma sa'a boodaa toora sa'a afurii kana ammaan tana guyyaa sa'a boodaa jechuudha. Maybe oguu sa'aan san geesse ammaan tana namuu wanni keenya dhumeeti exhaust taanee qaamaan dadhabnee wal gaafachuurraa waan tokko wal gaggaafachuu seenan waan personal taate. Waan personal taate abalufaan akkami jirti abalufaan akkami jira. Baarooleen simbira jira yeroo tana nuti hundinuu. Baadolleen ni jira. Yeroo tana isaan walitti dhiifnee ammaan tana abaluu kam jirti sadarkaa sana gugeessee nuti kaaneef irraa yaadne nuti dadhabnee jira. Deemnee mana Sheekh Mahamad Amin jaaniini namichi kun ammaan tana keessatti biyya Suudii keessatti barsiisaadha. Nama kitaaballee aalima guddaadha. Isaatu waa hundanuu kenne mana isaa san duratti biddeenni kuusamee taa'a. Biddeena sanii fi namuu bishaan irra dhugaa. Beela san xiqqashoo ofirraa hojjeessuudhaaf jechuudha. Beelaa fi dadhabbiillee ofirraa hojjeessuudhaaf. Amma hogguu sana tanatti osoo jirruuti dhukkaasa dhageenye. Dhukkaasa hogguu dhageenye namuu walitti himee jarjaraan daddafee waan naannoo san jiru wanni lamatti karaa lama wanni lamatti akka sheeppii ellifaa jaaniini asii fi asiin
waan jiru san salfii baafnee maaltu deemaa jira agartee laaluu qabna. Maal nutti fakkaate? Jarri kun hogguu karaa Haramayaatiin dhufu waraanni Tigreedhaa waraanni jira Dargiidhaa gaafa san Dargii jira. Waraanni Dargiidhaa jala dhufee laata. Yoo jala ka dhufee taates waan wanni qabnu waan achirraa qabnu san walumaa galasiidhaa nu hundinuu waliin cilimaa taanu malee tun nutti hin taatu jechuudhaan immaan achi dhayne. Achi dhayne baaroon dhawamee jira. Lubbuun keessaan baane. Badoo dachaasaa dhawamee jira. Bakka lama dhawame tokko miila. Kalammeessaadhaa immoo qawween asitti suuqamtee jirti. Qawween isaa lubbuu isaatti suuqamtee jirtu kun mataan irraa bahee jira. Maaltu san godhe jennee ijoollee waardiyaa tan lama tan achi dhiifnee jira. Har'aan tana keessatti warri biraa ijaan bakka san jiru sagaleen dhagayan malee warri jiru har'a gaafachuu danda'amaa jechuudha. Eenyu Abirahaam Lataatillee gaafachuu danda'ama abbaa caalaa jechuudha. Abbaa caalaadhaa bakka waardiyaa jira. Inni walgahii sanarraa qoodan fudhanne. Okay? Abbaa caalaatu jira. Eenyu jettaan Tashoomaatu jira. Leencoon gaa warra sadeen ammaan tan informationaaf jecha asitti yaammannee duraan walitti dhiifne kana jechuudha. Leencoo fi Baaroo fi Badhoodhaatu jara sadeen kana walitti dhiifne bar. Jara sadeen kanaa hojii jira. Gaafachuu danda'amaa jechuudha. Namoonni kun lafarra jira. Ammoo akka dhugaa san himan gaafachuun barbaachisaadha. Maaltu maal ta'ee jennee gaafanne gaammaan ta'e egaa waa hundaa addaan baafanne. Diinni fagoorraa dhufee nama dhawe hin jiru. Warra gurba ijoollee waardiyaatis ni gaafanne. Leencoorraayis ni gaafanne. Maaltu maal ta'e? Gurbaan kitaabaan itti kana jeetuma ol ka'ee Baaroon kitaaba harkaa fuudhu rasaasumatti naqee jedhe. Jara waardiyaadhaan ni gaafanne. Osoo itti naquu jiruuti garree waan waliin ja'an san hin beeknuu nuun ja'an. Ijoollee waardiyaadhaan lamaatu biraa jira. Obsaa jira, Moosisaa jira. Maqaa isaaniitii wajjin. Ijoolleen tun waardiyaadha. Waardiyaa PMC'ti. Political Military Commandii kanaaf waardiyaadha ijoolleen tun. Maaltu maal ta'e? Gurbaadhaa ol ka'ee itti naqu garre. Ogusan rasaasa miila isaa dhoyne. Inni kufee qufuusaa hubatee asitti if gallakkisi. Qawweessaa akkuma sadafni siidhaa miila lamaan jidduu jirtutti harki kun akka osoo jiruutti qawween sanii keessa ol jettee haala sanitti ijaan garre ija xiyya tana tani garre. Sa'a booda dhuguu sa'aan toora shanii maybii jaalli osoo hin guutin Baaroonis du'e. Lubbuun keessaa baatee jechuudha. Gawwaale sani wanni ta'e. Dubbanne. Dubbachuu hin dandeenye. Lakki dubbachuu hin dandeenye. Ammoo inni sossoohumaa fi lubbuun keessa jirti ka jiru tanumaa fi hin dhiyeesse. Namoonni gariin maalumaaf himtanii uuta jedhu faana gartee itti rakkata akka waan gartee nama biraarra abaluutu batii qaba jechuurra keenye. Lakki abaluutu batii qaba wanni ja'aniin hin jirtu wanni jiru akkaataan itti du'an akkaataan itti jarri lamaan kun du'an akkasii lubbuun ammoo wal qixa. Ta'u Baarootis gartee jeenota qabsoon tun dhalte akkasumatti illee Badhoo Dachaasaatis jeenota qabsoon tun dhalte. Tokko mul'isanii kaan dhabamsiisuudhaaf tattaafachuun maanaan qabu hiikkaallee hin qabu Oromoodhaa fi isaan lamaanuu bakka tokkotti namoota dandeettii qaban kagartee nama bakka kaayaa hin qabne jechuudha. Nama bakka san keenyu hin qabne san dhabnee jechuu fayya. Ishuu sanirratti wanni gartee achiin booda kaapitaala poolitikaadhaa namni garii godhatee akka waan jaarraan ajjeesee fakkeessee himaa ba'e cufti siidhaa dhaara. Maaliif jaarraan bakka san illee hin jiru tokko. Number one jaarraan bakka san hin jiru. Walgahii saniin booda ka'ee isaa masgiida kute. Isaa bakka salaatuutti jiruuti dhukkaasni kun baname. Dhukkaasa dhagee warra anumaa wajjin yookaan goleedhaa wajjin warra biraatii wajjin illee warra cidheene jechuudha nuti kun bakka takka.
sababni itti gartee jaarraatoo jeesisee gariin namaa lakki bar jaarraadhaatiitu badhoo ajjeesisiiseefaa jechuu barbaade. Badhoon nama jaarraadhaan manipuleeti ta'uu miti. Nama dandeettiinsaa dandeettii ol aanaadhaati. Nama yeroo san keessatti chiifi editarii sagalee bosonaatti ture. Nama koree siyaasaa tan adda bilisummaa Oromoo sanirratti mataa ture. Nama dandeettii isaa qofaan waan biraatiin osoo hin ta'in murannoota inni qabu qofaan filame ture. Koree siyaasaa irratti akka mataa ta'ee sossooha san karaa nuti deemnu san akka hoogganuuf nama filame ture jechuudha. Ammaan tana sababni itti gartee jaarraadha. Ja'amsa jaarraan manipuleet godheeti baaroo ajjeesanis hin jiru jechuudha. Ammoo informeeshina namni silaa barbaadu maaliif tajattu gaaffiin ilma namaa keessa ni kaati. Ani maaliif tajattu san akka namoonni garii gartee useetuma gurra jalaa fudhatee tanaaf ta'uu hin dhabu saniif ta'uu hin dhabu jedhu san hin jedhu hin beekuus maaliif hin beeku. Wanni inni galgala duraa dhaggee sitti hime. Gurbaan kun ni dhukkubaa probably malnutrition qabaa cinaa dhaabbadhaa baaroon nuun je'e ana qofaan illee hin jenne nama biraatiin illee dubbate baaroon arraan tana keessatti golee baasoo lafa tanarra jira gaafachuu danda'ama. Saniis ni jira jechuudha. Yeroo san keessatti maaltu ajjechaadhaan isa ga'ee achi booda immoo ifiis akka ajjeesu isa godhe hin beeku. Warri lakkii waan akkanaatiif siyaasa akkanaatiif jedhu taatu anti gara xiyyaa akka nama tokko achi jirutti akkaan beekutti tani gartee namni biraa itti ida'ee haasa'u san cuftinuu dhugaa miti. Dhugaan siidhaa taniin beeku tanuma. Dhugatti wanni qalbii nama cabsu gaa Oromoon sabboontota jajjaboo lama dhabde jechuudha. Haala hin barbaachifneen wareegama qaalii baasiftee kanarratti wanni jechuu jiraachuu baate gaadhoodhaa. Ani naannoo san turre tan ajjechaa sun akkaatatti taate si himuu hin danda'u. Bookeedhaan ture. Ammoo xiqqoo quurrabni badhoo fi baaroo jidduu akka jiru naa gale. Kora dura bookee wajjin turre bookee Gwaanjuu biyya bookeen kunii fi damma isaan wanna sagalee bosonaa tana faa katabanii an isaanii wajjiniin taa'a waan isaan kataban kanaas ni lallaalaa wanta godha gaafa sana anaa tokko sekretariidhaatti hojjechaa ture. Jarri kunni haasawan hedduu haasawan waan biyya keessatti wal beekaniif jecha hedduu haasawan dhufaa baaroo boodaan qurrama tokko agarsiisa haasawaa keessatti. Bar jarri kuni qabsoo hidhannootan akka hin jalqabamne warra lafarraa harkisee jechis akkas nu godhanii jechaati ammaas dhufa isaanii kana nu gargaaruudhaaf nu achi qabsaa'uudhaaf osoo hin ta'in dildila nu godhatanii nurra dabruudhaaf deemanii jecha jiru. Guyyaa adda addaa booka kanatti haasawa. Baroon. Deemtee haasawa bakka takka jirra beektaa wanni immaa waraanni bobba'aa nu ta'e jechi bakka waa kataba waa qopheesse kan wanta jirra yoggaa dadhabnamni ni haasawa waan biyya keessaa waan gaafaa ijoollee yuunivarsiitii faa waan achitti waa wajjin barreessanii kana faa kataba wanta godhaniiti namoota kana hedduu hamatan namoota duuba hafe kana san keessatti deddeebi'ee waan san wanta jaarsaniin dhiiroo san tokko keessa guddate jechuu jalqabe gaafa amma isaatu jeessu dhagoo kana. Tabiraammaas moosisaa gurbaa isa dhabeessan hargeessatti qonname 1985 lubbuun jira. Moosisaa wardiyaadha. Wammaa bookan jetana naa himeeti anaatu dhawee jira. Leechoo jala dha'uudhaaf fiigaa anaatu dhawee jira. Sossoohuu dadhabeeti jekufee ta isaatiin firraa gabaabsee jira kilaashaa. Silaa leencoollee bira taa'aa dha'uu barbaade. Akkas jedhu. Duuba amma leencoo fi Abrahaamillee waan kanneen argaa turan jechuudha achi turan. Himuu danda'an. Himuu danda'an. Hoggayyuu hogguu namni biraa afaan gaafatan xaa'aatti meefaa jechuun nageenyaa miti. Xaa'aatti maal himuun barbaachisaa uummanni abbichoomsi gaafate san uummata duratti pabliiklii himudha. Yeroo duraatitti wanni kun godhame akka kaapitaala siyaasaadhaatitti namni garii
lakkaa'achuun isaanii mala. Maaliif walmoo'iinsa guruppii gara jaarraa gortee fi guruppii mantana gara adda bilisummaa Oromoodhaa tana gortee jidduu rakkoon waan jirtuuf rakkoo sanarratti walmoo'uudhaaf tattaaffiin walmoo'iinsa saniif ammoo faayidaa nuu godha jechuun fanni mala wali callisaniif. Har'aan tan ammoo hundinuu bakkuma takka waliin jira. Sadarkuma nagayaati waliin jira. Sadarkaa har'aan tana ijoollee nuu fudhattee nagayaa galata rabbii jechaadha. Ammoo ummata jidduutti nagaya uumuun barbaachisaadha. Ummata Oromoo jidduutti namni kuni gosaan gandaa waliin ajjeefne. Dhugaan jirtu sani. Dhugaan jirtu ummanni kuni ummata tokkicha akka ummataatti ummata tokkicha yoo sababni itti wal ajjeesan sababni siyaasaa taate achumarra dhiisuudha. Faaktiin ammoo nama biraa keessatti harkiftee waan gartee jaarraan Harargee ta'eef waan Baaroo Wallagga ta'eef jecha sadarkaa sanitti gartee ol kaasanii ummata tokko jidduu ummata tokkicha obbolummaa qabu ka wajjin nyaatee wajjin Egeree tokko ka wajjin lafa takka keessa ciisee waliin diinarratti dhukkaasu kana duudaa garaa walii godhuun barbaachisaa hin turre. Dhugaadhaaf yoo himan dhugaan san ummata kana ni fayyifti. Waan tokko abjilee anis waggaa 40 dura kana waan akkanaa kana dhagayaatuma ture. Amma turee jira wanni kun qulqullaa'oo ture jira. Dhaloonni kun akkanatti madaasaniin deemurraa wanni kun gartee ammas addaan qoodamis amma fidaa jirus jiraachuu baatu seenaaf jecha seenaa ragaa buruutiif jecha kaayuun barbaachisaadha. Hireen yoo argame ummata sana jara sanis jara lubbuun jiran gaafa tattaafannaa sagantaa kanarratti galatooma waan jabaanaa himtani. Garuu san booda maaltu uumame gaggabaabutti amma ajjeechaan tun argamte dhugumatti sabboontota lama dhabdanii waan jajjabaatu argame akkana fakkaatutti baadhoon garee Oromiyaa akka ture irraa fakkaata akkasi. Rakkinni warraaqa keessa ture. Warraaqa keessa ture jechuun garee adda addaatu Finfinnee kana keessatti qurra moolirraa qabaataa ture. Garee tokko keessa illee osoo jirtuu namni yaadaan adda adda ta'uu ni danda'a. Gaarii amma maaltu uumame? Gabaabsaadhi wanni. Duutisu kasaaraa jaalala lamaan dhabuudhaa osoo hin tahin san qofa osoo hin tahin facaa'insuma keenya facaa'insuma waraana sanii facaa'insuma jaarmaa saniitiif hundeensan wanni san godhe dura murni tokko warri jaarraa dha'uu fedhu dura jaarraatu ajjeese jedhaniitu oofan. Waraanuma kana keessatti. Ammaas wanni godhan warri PMC'n goote du'a isaasan hin himne waraanatti akkan himamne jedhamteeti warri koreen hojii gaggeessituudha hin himne silaa himani waraanni akkasitti hin faca'uu namni akkasitti wantan jiru dhugumaanii namoonni hedduun amanan ni ajjeese takkaa ni ajjeessiise lafa jala haasomtu osoo ofiishaalii dubbatin lafa jala akka hamatti deemtee waraanni sayiliidhaaf hanqaba wannatti mataa mataatti namni dhage. Sana gubbaan ololli biraa ka deemu jaarran nama barate hin fedhu. Jaarran nama naannawa biraatii dhufe hin fedhu. Isaatu ajjeesise. Tun deemtee namni cufti jaarraa akka jibbu godhama. Ijoollee inni leenjisu hin cuftin. Xiqqoo ijoollee warra maxinnoo kan isin jeessan hanga qofaatutti hafe. Booda gara boodatti jaarraa dubbiin deemtee guddattee isa dha'uudhaaf murtooyte bara. Jaarraa ajjeesuudhaaf. Jaarraa nama hanga xiqqaa tokko wajjin warra gartee yoo jaarraan waraana keessatti dhibdee fide jedhama hanga nama 11 san keessaan tokko lakkaawamee guyyaan itti dhawamu leengodhamee jajjabiin wanta qophooytee jajjabii san keessaa namni isa ajjeesu filamee lafa jala deemaa turte. Waraana keessa dirree qabsoo keessa. Yes, dirree qabsoo keessatti deemaa turte. Kana lafa jala dhagamte. Jaarraan wantaas ni qaba xiqqoo wanta intelligence network waraana keessaas waan ni qaqqaba. Itti dhaqqabanii namni tokko namuma isa jara sana ajjeesuudhaaf ramadame keessaa badee isa bira dhaqe. Akkasitti waraanni bakka lamatti adda bahee raamnis gamaa gamana jedhamee ajjeechaaf wal barbaaduun taate faca'insa keenya guddaan achirratti guddaan achirratti nooli
dubbiin sun deemtee anallee baatee bara meeqa kudhan booda 85 1985 biyya Somaaliyaa keessa waan jiru ummanni achitti illee akkasitti adda bahee sun bar warra nama waa barate jeesu maal akkasitti namoota amanuutu ture yeroo dheertuudha. Maaliif gabbahamtee warri beeku warri quba qabu sun yeroodhaan maaliif ittiin himini wanna jettu faca'insa saniif takka warri qoree geessitullee harka keessaa qaba wantaan maaliif dubbisan dhoksuudhaan ammallee namoota akkasitti amanuutu jira. San hundarra maas wanni ajaa'iba natti taatu qondaala dhaabaa guddaa Nadhii Gammadaa dhageessanii beektan. Magdishootti wal garree bara 87 mul'isii wajjin itti dhaqne gaafa isaan achi dhufansanii haasofne guyyaa lamaa sadii haasofne mana Abdi Suuriitti maal dubbii tana haafnee dubban ani hanqammatti jaarumaatu ajjeesee ka ajjeesisee sanumatti quba qabaayya sirraa dhugaadha mul'isi ajaa'ibatti taate anis ajaa'ibatti taate ani waggaa dura an jarri kun osoo nama beeku ololaaf itti faayida'u malee hoogganoonni at least hoogganoonni namoonni jajjabaan sadarkaa isaatuun dubbiin moo hubatan jeetii yaadata dhugumaan akkam beeyna chitti nuu hime mul'isa leencoo lataa waraqaa nuu katabeeti yuggusmaan jaarraan siitu bira jira haala ta'e kana oromoon nu gaafatti nuu katabi jedheetiin katabsiisee waraqaa san anaatu koppisiidhaan illee inni qaba. Jaarraan inni qaba. Ama wanta isa amatanii qas waraqaa san hin deemnaa. Jedhee mul'isisu kasi jedheetti ibsa. Achitti galtee fi nadhi. An hanga irratti jaarrumaa ajjeesee ka ajjeesiseetti quba qabaa. Jechuudhaan bulcha. Isi time gap ilaali. Hangasitti hooggana waraanaa qondaala guddaadhaan jaallisu. So hangas takka dubbiin sun facaaftee jechuudha. Hagam takka ture obbo Badhoon Baaroon ajjeefamuu duratti waraana biyya dirree waraana baatii meeqa? Akkaan tilmaamutti toora Oktoobarraa yoo lakkaa'adde hamma baratti aanu April jechuudha. Baatii 8 baatii 7 akkas wajjin waraana sana wajjin ture. Ammoo bakka reefuun tanaa sana irratti akkamitti PMC akkamitti hin himine jettu I think hundinuu anis akka nam tokkotti ittiin gaafatama. Haa ta'u wanni tokko kan PMC'n Political Military Command jechuun Executive Committee gaafa saniiti naannoo Maayaa Qalloo san wajjin turre isaan san keessaa nama tokko qofaatu wajjin jirre. Namni sanis waa'ee komitee waraanaa irratti mataa akka ta'e jechuudha bobbaasaadha. Wanni yeroo san hedduu akkaama rifanne duraatiif namni nama lama jajjabaa guyyaa tokko keessa dabarra akkaama nutti nafne jechuudha rifaatu guddoodhaatu nu dhagahame. Keessaa illee ni baana jennee iyyaanne ammoo in a sense gartee namaatu sababa saniin wal shakkaa irratti osoo hin ta'in namoota dandeettii qabu akkasii namoota ijoollee tana hundaa'uu barsiisuu danda'u namoota akka bitaatti essential isaa bada barbaachisaa namoota ta'e dhabuun hedduu nu rifachiise. Maaliif eessarraa argatta namoota sadarkaa sanii. Bakki ammoo nuti dogongorre kanii namni yeroo sanitti bira jiru Boolee Joolataa ture. Booleen Joolataa wanni yaada akkam laaltaa akkamitti dhihee katabii eega jaamee barreesseen boodatti akkam laaltaa yeroo jennuun haga dandeemutti dubbii isaa tana dho'isuudhaan gaariidha jettu nuuf dhiyeesse. And debate irratti hin goone numa fudhanne maaliif dho'isaa je'e yoo wanni turammaan tana qacaleedha sossoo'insa godhi yoo namni Oromoodhaa karaa Wallaggaa kanarraa dhagee qalbii cabaa. Tanaaf jecha haga dandeemutti yoo callifne irra gaariidha jettu.
dibeetiin goona waan siin jedhe irratti waliin falmine dubbiiwwan tokko achisiif oofuudhaaf haala san fudhannee osoo jirruuti sa'a booda yeroo awwaalchaa sanitti nama gandaa kan wajji awwaaleetu jira. Warri gandaa kan awwaalcha sanarraa qooda fudhate kuni nama gandaa ammantanaa wanirraa ganda maa qalloo sanirraa ganda karroo sanirraa achirraa nama kanaatu jaajarraa fira qaba. Jaaja eenyu fa'aa jira? Bobbaasaa fa'aa jira. Bobbaasaadhaa durumaanuu mataa keessaa nagee hin qabne. Gartee aga dandeemutti waanuma tanaa waan addunfata yookaan waan akkasii mataa keessaa qabu kana bira namni kun immoo achirraa dhufee jaaja dhufee maaltu jira oduun nutti himi. Abaluun sanbara akkanatti du'ee dubbii baaroo tana fa'aatti hima. Ammaan tana bobbaasaan fa'aa murteeffate jechuudha. Talagaa ammaan tana nama biraarraa hin bara dheeraa booda dhagee. Ana dhagee. Manachi bobbaasaa bira gusanitti jiraaddeetii miti nama irraa hin dhagee. Nama bobbaasaa fa'aadhaa hojii jiru. So ammaan tana bobbaasaan fa'aa murteeffate jechuudha. Amma qoratti aanu yaamuudhaaf jecha karaa maa qalloorraa as deebinee jidduu tanatti waa hedduudhaatu ta'e karaa maa qalloorraa as deebinee ilaa hagee laayii hidheenee karaa jaajaa kana jechuudha jaajarraa gadi hagee laayii kana hidheenee achitti yaamne bobbaasaa egzekitiif komiteen bakka tokko jiraachuu qabdii miree dura amma egzekitiif komiteen tana keessatti akkam nagayaa fayyaa baaroon faanoo akkam nagayaa akkam ala bahanii eebaan jenneeti itti haasofne jechuudha. Isin dhufeen? Dhufe. Amma duraanuu gartee akka dhagee miti nama gandaatirraa amma gurbaan dhugaa osoo konfarmidi jechuu akka isaatitti ammoo jarri namicha ajjeesanii na dho'isanii jettu nuti immoo gartee reefuun tana gorsanuuf kan name san dhuga fudhannee jechuu fayya. It was a mistake, I know. Fudhachuun nurra turre wannichi kadirree waraana irratti maaltu wayyaadha ogeeyyuu misaanta. Ati gaafas beekee amata 40 dura rifeensillee na gubbaa jira nama mucuma xiqqaadha jechuudha. Akkasii fudhannee silaa fudhachuu baannee gaaruma ture. Yaadni garii kan yeroo sanitti sikkan kan boodarratti uummata eeggaa ga'u ta'uu danda'a. Sittiin dheereessee dhiifa manaa godha. Dhugaadha maal seenaan kun seenaa dheerallee akkaallee barbaachisaadha. Namoonni kunis namoota jajjaboodha. Namoota seenaa Oromoo qabsoo Oromoo keessatti gartee qaxara caban kichuu citan malee gartee bakka guddaa ga'uu kan danda'u dhugumatti bobaaroo tumsaallee finfinnee san keessatti sabboonota hedduu kutaa walirraa walitti fidee nama ijaaree durarraa waa hedduu godhee nama qabsoo kana keessatti nama ija ture jechuun ni danda'ama. Seenaan namni tokko qabsoo keessatti wareegamuu ni jira garuu gara akka malee itti wareegame kufe jechuudha. Sun akkasani amma gara fixuudhaatti misirri dheeressee jira sa'a lama caalaa deemuu gartee namni nama dhaga'u. Hifachuun ni mala garuu seenaan kun hedduu nama harkisa. Amma inni duuti tun argamte addaan qoodamiinsi dhufe kufaatii guddaadha kun garaatii guddaadha. Garuu san dura waan tokko kan ergitantu jira gara duraatti isin deebisa boodatti isin deebisa jechuu kiyya. Gara finfinnee kana waan dalagamu jira jechuudhaan obbo keessattuu irra beeka waan kana fakkaata illee Sufiyaanis beekuun ni mala isin keessaan mannaan jiru muraasa shaggar tokkotu ture. Wanni hedduu yeroo tun dhagahamu ani gartee akka nama duraan dhaga'ee gartee waan akka murna tokko gartee ka asirraa Oromiyaa bahaatirraa finfinnee duubatti gara Amboo kanatti ol bobbaasuudhaaf ergitantu jira. Akkamitti wanti kun ta'uu danda'e laali biyya kiiloomeetira meeqa bakka dheerate akkamitti wanti kun istiraateejiin kun baafame maal gochuudhaaf ergitan maaltu isin eenyu isin gaafate wanti kun maali? Mee barallee wajjin akka namni dhageeffatu kun hubatu. Ayyee galatoomi tunis riippoortii yookiin immoo gabaasaa Khorasaa Qataarraa kennamteetu jira. Gabaasaan san bakka adda addaatirraa walitti qabamte. Eenyutu waan san kennee amma himuun fedhu. Haa ta'u immoo karaa naannoo Shaggarsan keessatti nama 10,000 illee ka ta'u ka hidhate kan kabbadaa Buzunesh faadhaan
Hoogganamu kanammoo akka gaariitti structured hin ta'in. Kunis warra wajji machaatu lamaati. Akka gaariitti structured hin ta'in kan nama hidhate qabu kan sabboonummaan ammoo hamma tokko keessa jirtuutu jira. Finfinnee keessa. Finfinnee miti lakkii. Jiddugaleessa Oromiyaa keessa. Jibaatii fi maal ja'a maarree fi buttaa jira ja'a warqaarra laaluu hin danda'a. Naannoo san jiranii ja'a. Hayi akkasii waan kana itti ilaala. Ammaan tana yeroo horasan